yeroo jalqabaaf bara 1940moota keessa ijaaramuun tajaajila kan eegalee istaadiyeemiin Finfinnee kana dura haaromsa taasifamuufis ulaagaa Konfedereeshiniin Kubbaa Miilaa Afrikaa kaaf barbaadu guutuu hin dandeenye. Itoophiyaan bara 1962 waancaa Afrikaa ofuma isheef qopheessuun shaampiyoonii dorgommichaa kan taate istaadiyeemii Finfinnee amma haaromsamaa jirutti. Itoophiyaan waancaa Afrikaa bara 1968 fi bara 1976 dabalatee yeroo sadii waancaa Afrikaa istaadiyeemii kanatti yoo qopheessitu bara 2001 moo'itii haaromfamuun shaampiyoonaan dargaggoota Afrikaas keessummeessee ture. Dirree kubbaa miilaan alatti tiraakii fiigichaa kan qabu istaadiyeemiin Finfinnee dorgommii shaampiyoonaa atileetiksii Afrikaa 16ffaas keessummeessuun seenaa qaba. balbala seensaa fi bahiinsaa 12 kan qabu istaadiyeemiin Finfinnee waggoota 70 ol lakkoofse kun daawwattoota 35,000 dhiyaatanis qabachuu danda'a. Ta'us garuu Konfedereeshiniin Kubbaa Miilaa Afrikaa kaaf ji'oota muraasa dura istaadiyeemii Finfinnee dabalatee istaadiyeemoon Itoophiyaa keessa jiran taphoota intarnaashinaala keessummeessuu waan hin dandeenyeef gareen biyyaalessa Itoophiyaa dhiirotaa istaadiyeemota biyyoota birootti akka taphatuuf qoqqobbii kaa'ee ture. Qoqqobbii kana bu'uura godhachuun haaromsa irratti kan argamu istaadiyeemiin Finfinnee sadarkaan irra jiru Ministeera Aadaa fi Ispoortiin daawwatame. Ministeera Aadaa fi Ispoortii Obbo Qajeelaa Mardaasaa, Deetaa Ministeera Aadaa fi Ispoortii Ambaasaadar Masfin Charinet, Pirezidaantii Federeeshinii Kubbaa Miilaa Itoophiyaa Obbo Isaayyaas Jiraa fi ogeeyyiin biroos daawwannaa kanarratti argamanii jiru. Marsaa lamaan haaromfamuuf kan karoorfame istaadiyeemiin Finfinnee haaromsa marsaa jalqabaaf birriin miiliyoona 50 dhiyaatu ramadamuun haaromfamaa jira. Injiinar Asmaraa Gizaa'u Ministeera Aadaa fi Ispoortii Daayireektara Faasilitii Bu'uuraalee Ispoortiiti. Ijaarsa istaadiyeemii kana kan jalqabne marsaa lamaan hojjenneeti. Jalqabni isaa istaandardii kaaf guutuudhaa fi istaandardii san guutuudhaaf immoo bajetarraa rakkoo waan tureef hojii hatattamaa waan tureef hamma mootummaan heeyyama irratti onnochuudhaan karoora keenya karoorsuudhaan isaan marsaa lamaan xumurranneeti ammaan hojjetamaa jiru marsaa tokkoffaa kana. Marsaa tokkoffaa kana irratti almost tokko dirree taphaati. Dirree taphaati akka istaandardii kaafittis parsantii 25 qaba. Isaa fi tokkommoo kutaa jijjiirraa ispoortitoota taphattootaati. Kutaa jijjiirratii fi mana fincaan isaaniiti. Isaan kana haala addaatiin hojjechaa jirra. Isa waan wal qabatee kutaan riiferii isaanii jira, miidiyaa ruumiin jira, doopping teest ruumiin jira. Kun isaan kana wajjin hojjetama jechuudha. Jalama dura jalqabbii haaromsa istaadiyeemichaa kan daawwatan Ministeera Aadaa fi Ispoortii Obbo Qajeelaa Mardaasaa jijjiiramni jiraachuu dubbatu. Amma ijaarsi isaa haaromsi isaa baay'ee deemeera akka hubannetti warra ogeessota dhimma kana itti gaafatama qabanii fi warra gorsitoota irraa akka hubannetti gaafa sana parsantii 10 irra jirra jedhanii ji'a lamaan geenye amma parsantii 40 irra geenye irraa jedhanii ijaanis yeroo ilaallu amma bakka itti uffata jijjiirratan jedhamu manni isaanitti dhiqatan manni qulqullummaa gara biraas fagoo deemeera jechuudha baay'ee hojjetame. Istaadiyeemii kana wanta adda isa taasisu tokkoffaa dirree taphaati. Akkuma dursiin jedhe dirreen taphaa kun istaandardii amma teekinooloojiin irra ga'anii miti kan hojjetame dhoqqee qabataa bishaan irra ciisaa kuni amma saanitariin seeraan hojjetamee fira leeriin seeraan hojjetamee fira dirreen kun bishaan hin qabatu jechuudha wannoo guddaan isa. Daqiiqaa 90f taphattoonni dirree irraan turani kanaafuu isaan hojjetamu. Inni lammaffaa haalli huccuu keessatti jijjiirratan taphattoonni baay'ee dhiphaa tureessu. Baay'ee dhiphaa manni fincaanis manni dhagna dhiqatanis manni jijjiirratanis baay'ee dhiphaa turte. Isaanummoo lama qofa turteessu. Amma inni gara afuriitti tokkoon isaa kaaree 60 bal'isnee akkasitti ol guddisneerra miidiyaa ruumiin istaandardii isaan eeggatee kutaan ofiishaalonni tapha hoogganan abbootiin daanyaan isaaniifis kutaa isaanii keessatti bakki itti dhagna dhiqatan illee turre bakki itti waa barreessatan turre kutuma muraasa takka tureyyuu isheenis bal'attee karaa istaandardii taateen mana fincaanii han qabu bakka itti dhagna dhiqatan huccuu jijjiirratan han qabu seeraan hojjetameera istaandardii amma jiru irra ga'eeti wanti kun haaromsamaa jiru.
Adeemsa haaromsa istaadiyeemii kana ogeeyyii kaafiif ergaa jirra kan jedhan Ministeera Aadaa fi Ispoortiitti Daayirektarri Faasilitii Bu'uuraalee Ispoortii Injiinar Azmaraa Gizaa'u ijaarsa marsaa jalqabaa xumuruuf waliigaltee waggaa tokkoo qabaannus karoora yeroo gabaabaa keessatti goolabuuf hojjechaa jirra jedhan. Akka waliigaltee kontiraataatti waggaa tokkoof xumurranneeti. Garuu karoora guyyaa dhibbaatiin haala adda ta'een xiyyeeffannoon itti kennamee hooggantoonnis guyyaa guyyaadhaan duukaa bu'aa jiru. Haala kanaan yeroo muraasa keessatti ji'a lama yeroo guunne keessatti xumuruudhaaf ji'a sadii karoora guyyaa dhibbaa keessatti isa keessaa almost jiini tokko dhumee tura. Ji'a lamaan nu hafe isa keessatti akkuma laaltan haala gaariirra jirra waan ta'eef ji'a lamaan hafe keessatti marsaa duraa kana hin xumurra jenneeti. Itti aanee immoo marsaa lammataa san akka jalqabu haal dureewwan adda addaa mijeessaa jirra. Ogeeyyiin kaafee yeroo tokko dhufanii ilaalaniiru. Tapha Itoophiyaan geeba addunyaatiif wannoo qabdu kanaaf dirreewwan laaluudhaaf isa wajjin wal qabatee ilaalaniiru. Garuu amma ergamaafi jira. Diizaayinii irraa qabee hojichi bakki ga'ee footoon ka'ee istaandardi kan ta'e piikchariin fudhatameet isaan ergamaa jira laalaa jiru ookeedha jedhaniiru. Yeroo dhufe immoo inspeekshiniidhaan hin dhufnaan jedhu yaadaan nu kaasan. Ministeera Aadaa fi Ispoortii Obbo Qajeelaa Mardaasaa Itoophiyaan istaadiyeemii taphoota intarnaashinaala irratti taphachuu dandeessu waan hin qabneef xiyyeeffannoo mootummaa inni jalqabaa istaadiyeemonni biyyattii ulaagaa guutuu akka danda'an taasisuudha jedhan. Karoorri faasilitii ispoortiidhaa guutuudhaa itti jirama. Karoora sana keessaa ni qabna. Bal'inaan irratti hojjetama. Keessumaa dirreen kubbaa irratti taphatamu. Ispoortii keessaati egaa dirreen kubbaan isa guddaadha. Hedduun irratti fuulleffatu waan ta'eef sana irratti xiyyeeffannaan godhamee dursi kennamee fi keessumaa amma istaadiyeemiin biyyoolessaa kan haaraa jalqabame iddoo biraa jiru sun daddaffiidhaan akka hojjetamu kunis akka daddaffiidhaan haaromu Baardaar kan jirus kan duraan aggadame sun deebi'ee waan guutamuu qabu guutame of course maallaqa guddaa gaafata akka isaan jedhanitti kanarratti xiyyeeffatamee hojjetamaa jira jechuudha. Ispoortii keessatti hojiin keenya inni dura hojii warra kana istaadiyeemii kana piroojeektoota kanarratti fuulleffata jechuudha. Bara 2008 baasii waliigalaa birrii biiliyoona 8 oliin ijaarsa kan eegalee istaadiyeemiin biyyaalessaa ijaarsi marsaa duraa goolabamuun ijaarsi marsaa lammaffaa guyyoota 900 keessatti xumuramuuf karoorfame erga eegalee amma waggaan tokkoo fi walakkaa ol darbe. Istaadiyeemiin biyyaalessaa dhaabbata ijaarsaa Chaayinaa State Construction Engineering jedhamuun sadarkaa waldaa federeeshinoota kubbaa miilaa addunyaa FIFA fi koree olompikii addunyaa eeggateen ijaaramaa kan jiru. Istaadiyeemiin biyyaalessaa kun yeroo xumuramee tajaajilaaf oolutti namoota 62,000 ol qabachuu danda'a. Jilli Ministeera Aadaa fi Ispoortii Obbo Qajeelaa Mardaasaan durfamus yeroo lammaffaaf ijaarsa istaadiyeemichaa daawwate. Dr. Injiinar Massalaa Hayilee gorsaa piroojeektichaa fi hojii gaggeessaa MH Injiinaringiiti. Kan bara 2008 jalqabame hojiin biliyoonii 2.4 caasaa ilaalaa dirree kana qopheessuu hojii tokko inni xumuramee dhumeera. Amma sadarkaa lammaffaa feezii lammaffaa isa jennu immoo hojii gara biliyoonii 5.1 inni immoo finishing jedhama. Finishing as keessa hojii kutaa keessaa fixu teeknooloojii jechuun han communication hani sport maalan ta'ee fi baaxii kanaa dabalatee kaanalii dabalatee dirree adda addaa football pitch, futsal, akkas volleyball, basketball akkas dabalatee hojjetamu immoo amma feezii lammaffaadha. Inni badaan deemnee maaliif gara baay'eetti sharafa biyya alaa gatii barbaadu inni dhibamuu isaarraan ka'ee badaan deemnee amma gara 110 maalirra jira. Garuu amma sharafni alaas argamaa jira akkuma argitan ammoo ooyee hojjetamaa jira. Injiinar Azmaraa Gizaa'u immoo Ministeera Aadaa fi Ispoortiitti Daayirektara Faasilitii Bu'uuraalee Ispoortiiti. Marsaa lammaffaa kana keessatti hojiiwwan gurguddaan hojjetaman jiru.
isaan keessaa inni guddaan baatiidha. Isteediyeemii kanaaf baatii hojjechuudha. Baatii saniif inclined colony fi ring beam jennu almost structural siraasaa hojiin structurii xumurameera. Walumaa galatti hojicha xumurreella. Ittaane keessa isaa hojii xumuraa finishing work isan jennuun isaaf gypsum painting akka haal dura ilaaltan saniin haala gaariidhaan xumurameera. Electromechanical isaa haala gaariidhaan hojjetameera. Expansion jointiin haala gaariidhaan hojjetamee xumurameera. Laayiniin elektirikii fi saanitarii an elektirikii fi bishaanii instaaleeshiniin isaa almost haala gaariidhaan xumurreerra. Isteediyeemii kanaan alatti immoo hojiin kaanaalii hojii guddaadha. Marsaa lammaffaa kana keessatti innis hojiin lafa qotuusaa xumuramee structural intinii isaatirra jira. Armaataa guutuu eegalleerra. Yeroo muraasa keessatti xumurama. Dhibbantaadhaan 80 ol xumurameera hojiin kaanaalii jechuudha. Inni biraa hojii teekinooloojiitii fi teessoo galchuudha. Marsaa lammaffaa kana keessatti security systemii kanaan wal qabatee laayinii install gochuu jalqabneerra. Erga baaxiin hojjetamee booda immoo isaan galchuun yeroo gabaabaa keessatti xumuramaa jechuudha. Landscape isaas hojii level gochuu kuffaarosaa almost haala gaariidhaan hojjenneerra. Ministeera Aadaa fi Ispoortii Obbo Qajeelaa Mardaasaa daawwannaa marsaa duraarraa fooyyeensi jiraachuu dubbatu. Yeroo sana wanni turee fi waan amma jiru garaagarummaa qaba, garaagarummaa guddaa qaba. Keessaayyuu kara garanaa kana gara bitaarraan eeguu ilaallu ijaarsa haaraatu itti naanna'ee nu eege amma jeessoo kan jedhamu fa'aa kanallee keessaan illee dibanii waa hedduu wanta boombaa yookaan immoo tuubboo fa'aa wanta diriirsa waan baay'ee jira. Gara sirraan immoo booyii karaa bishaan irra deemu jalaan akka deemutti karaa dheeraa hojjetan taanelee guddaa hojjetaniiru. Lafa sanas haxaa'aa jiru. Gara kanaanis gara fuulduraatiinis waan baay'ee hojjetameera. Hamleedhaan hojjetaa jiru. Gorsaan piroojeektichaa Dr. Injiinar Massalaa Hayileem gaaffii fi komii yeroo garaagaraatti ijaarsa istaadiyeemichaa harkifatee jira jedhu. Deemsisaa akkas miti sadarkaa lamatti ba'eetu maal bajetni amma waggaa tokkotti biliyoonii 7-8 kaa'uun hin rakkisa. Kanaaf sadarkaa lamatti ba'e akka namni jedhu miti. Duraanii caasaa isaa arginu kanaafi meellii caasaa isaa arginu kana hojiin adda addaa sadarkaa tokkoffaa yookiin feezii tokkoffaa jenna inni hojjetame dhume. Amma immoo sadarkaa lammaffaa mootummaan yeroo argamu irratti baatee malee walitti aanee han hojjetame miti. Inni immoo yeroo mataa isaa fudhatee calbaasiin ba'ee maal jedhee jalqabame han harkifate xinnoo qaba gara booddeetti garuu ammoo sharafni bakka laa yeroo isaa keessatti dhumuu hin danda'a. Malee yaadi isaa walitti aanee hojjetamee waggaa 2-3 keessatti dhumaa miti. Hanqina sharafaalaa harkifannaa ijaarsa istaadiyeemichaaf sababa ta'e furuuf hojiin hojjetamee jiraatus hanga yoonaatti furmaanni waaraa wanta hin argamneef sana furuuf hojjechaa jirraanis yaada ministeera aadaa fi ispoortii Obbo Qajeelaa Mardaasaa dubbatanidha. Maallaqa gaafataa jiranii maallaqa sanas hayyamsiifnee edda dhufnee ilaallee booda rakkoon gama kanaan jiru rakkoo maallaqa alaa ta'uu irraati. Maallaqi kun karaa Biraawi baankii biyyoolessaa yookaan immoo karaa baankii nagadaatiin akka furmaata argatu keessaa baankii biyyoolessaa gaafanne lamaanuu gaafanne garuu baankiin nagadaadha maallaqa hanga tokko gannuu dhiisaniiru. Isa sana garuu kaffaltii irratti akkaataa kaffalamu irratti immoo warra chaayinaadhaan PLCdhaan akka deemu gaafatanii sun immoo siistama isaanii keessatti rakkoo isaanitti waan fideef bifa sanaan nuun mijatu jedhanii isa kana akkaataatti furuu irratti deemaa jirra jechuudha. Haa ta'uutii jarri eddasiitii hojii isaanii hamleedhaan hojjetaa jiru.